waan harkaan tolchite miti wanni fuula kee si balleessaa wanni si balleessaa waan farmaasiin tolchite dhaqi waan bakka biraati irraa bitte wanni ati harkaan tolchite fuula kee ni tolchiti malee si balleessitu fuula nu balleessiti hin jeena wanni namni waan kana dibachuu feete qofa chaanala kee dhagaa subscribe godhaa salaamtaan irraanfanne assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu waguna kana isin ijoo dhayitanii ilaaltanis waa rakkoon qabu garuu fuula keessan waan harkaan tolchitaniin dibadhaa keessattuu warroonni mana namaa daleedan hedduu isin barbaachisa waa dibachuun wanni isin barbaachisu yoo waan kana fuula dibattee quncee sirra baatu waan oowwii maadaatiin si baastu mana harabaa kana keessa oowwa keessa dalaguunu maadaatiin nama baasti osoo waan takka gonaleenu korodoksii keemikaala adda addaatii fuula kana si deema ati ummatni mukayyafa shidatee rafaati aduu keessa mana kana keessa oowwa keessa deemta mukayyafni namni fuulli isaa goggogaatis saabuna isaaf ta'u jechuudha fuulli kiyyoon dhiqadanii addaataa yoon dhiqadee dirqama waatti dibuun qabaa yoon ittiin dibin akkana goggoguuna fakkaataa san jetteeti saabuna waan sanirra sii deemu siif kanan kireemallee yoo bitattu kireem kunna diimeessaa kireem gaaroot maarree kana futtiin dibin kireem farmaasii dhaqii kireema siif ta'u siif kanan an fuulli kiyya rakkoonsaa akkana qabaa maaliin dibadha jee gaafadhu waan fuula keetii wajji walitti deemu siif kanan saniif jecha warri fuula keessan ni eegganna jettan irraa fayyadama warri kun qasalaa koomentii jala waan biraa jettanii saniif jecha warri fuula keessan tolchuu feetan qofa irraa fayyadama warri hin feene laalaatuma bira dabra rabbiin nu bareeche maal barbaanne jaa saniifuu rabbii isin bareeche garuu ni daleeydan ibidda gootan aduu keessa deemtan fuulli kan kee nageen ta'u nama hunda osoo hin ta'in namni tokko fuulli isaa finniisa baasaasiin tarafa lameen kanaan asiin mallaa kanarraan finniisa baasaa adda tanaan finniisa baasaa as jalaan finniisa baasaa sababni waan kana hunda namni fuulli isaa wanni inni dibatu ta'uu fi dhabuuf mala kan lamadaa yeroo namni fuulli isaa finniisa baasu san yeroo hunda dhiqachuu qaba dhiqachuun kun irraa goggogsiti saabuna fuula isaatiif ta'uu dhiqachuu qaba jechuudha saabunni fuula kan keetiin ta'u yoo farmaasii dheete saabuna fuula kiyyaan ta'u fuula kiyyaaf ta'uu naa kan yoo jette saabuna fuula keetiif ta'u fuula kiyya akkana amala akkana kana qaba maaliin fayyadama jettee gaafatta yoo siif kannan warri farmaasiidha saabunni siif ta'u san fuula kan keetiif si fayyada yoo akkasitti huurkaa asiin si baasee asiin dafka si baasu san akka zeeta ganama gurri baaqaatti si ta'u sirraa fida jechuudha warri fuulli isaanii goggogaatis